Waggoota shanan dhufan keessatti lammiilee galii gadaanaa fi giddu galeessa qaban qorannoodhaan adda baasuun sagantaalee garaagaraan hammatamanii abbaa manaa akka ta'aniif hojjetamaa jiraachuu deetaan ministeera magaalotaa fi bu'uuraalee misoomaa Helen Dabbabaa turtii Amiikoo waliin taasisaniin himan. Gabaasa Ayyalaa Masfiniif Kumee Balaay haalattaan qindeessiteerti. Sagantaan manneen jireenyaa waloo bara 1997 kan eegalame yoo ta'u yeroo sanatti hanqinni manneen jireenyaa mul'achaa ture baay'ee yaaddeessaa waan tureef lammiidhaaf furmaata ariifachiisaa laachuuf yaadamee kan jalqabamedha. Sagantaan galmeeffamtootaa baay'ee keessummeessi kun kaayyoon isaa inni guddaan hawaasa galii gadaanaa fi giddu galeessaa qaban fayyadamuu gochuu akka ta'e deetaa ministeera magaalaa fi bu'uuraalee misoomaa Helen Dabbabaa ni dubbatu. Haa ta'u malee fedhiin manneen jireenyaa waloo yeroodhaa gara yerootti dabalaa dhufuusaa fi dandeettii faayinaansii dhiyeessitootaa gadaanaa ta'uun isaa ፕሮጀክቲcha akka lafarraa harkifatuu fi deebii saffisaa laachuuf akka rakkise ibsaniiru. በፊት ሐሳቤው እንግዲህ የፋይናንስ አቅራቢው የኮመርሻል ባንክ ያኒ ኮምሳ isa jalqaba kan ture dhiyeessi maallaqaa baankii daldala Itoophiyaa ta'eeti hojjetamaa kan ture. Akkuma beekamu baankonni biyya keenya irratti rakkoon qusannaa baay'eetu jira. Manni immoo wanta maallaqa hedduu gaafatudha. Kanaafuu madda maallaqa tokko irraa manni miliyoonaan lakkaa'aman ijaaruuf hojmaatni waan hin jirreef adeemsa kana gamaggamuun akkamitti fedhii lammiilee guutuu dandeenya jechuun keessattuu bara kana carraa lammiilee adeemsa irra jiran maali deebiin isaanii akkamitti hiikama isa jedhu irratti biyya keenya keessatti qaamolee murtee kennan bakka jiranitti kabajamtuu kantiibaa magaalaa Addis Ababaa fi koree kantiibaa bakka argamanitti mari'annee adeemsa isaa dabalatee mari'anneerra ተነጋግረን መውጫ መንገዱንም ጭምር አስቀምጠናል ማለት ነው። walgituu dhabuun dhiyeessii fi fedhii manneen qormaataa ta'ee turuu kan ibsan deetaa ministirichaa lammiilee yeroo adda addaatti qusatanii manneen qaqqabneef deebii kennuuf hojjetamaa jiraachuu addeessaniiru. Keessattuu lammiilee waggoota darban keessaa galmeeffamanii fi dandeettii qusannaa isaanii guuttatanii waggoota hedduuf abdiidhaan eeggachaa turan dursa kennuudhaan haala haqummaan fayyadamoo gochuuf jijjiiramni caasaa taasifamaa jira. በትክክል ግን የቆጠቡ ወይንም በቀጣይም sirriitti kan qusatan yookiin yeroo itti aanutti amma qusannaa isaan irraa eegamu haala gabaa wajjin walgituu danda'uun lammiilee qusataniif akka fedhii fi eeyyama isaaniitiin keessummeessuu kan danda'u misoomaa hirmaannaa dhuunfaa ijaaramu keessaa gahee mootummaa irraa haalli itti argatan tokko ni mija'a. Kaffaluu kan danda'u abbummaan kaffaluu kan hin dandeenye immoo filannoo kiraan lammiilee kunneen dursa argachuu qabu jennee gaaffilee afur dhiyaatanii dura duuban deebi'uu qaba kan jedhuun waliigaltee irra kan ga'ameeti. Imaammanni manneen haaraa kan raggaa'e አዲሱ የቤት ልማት ፖሊሲ የጸደቀውን waggoota shananii dhufan keessatti lammiilee galii gadaanaa fi giddu galeessaa qaban qorannoodhaan adda baasuun sagantaalee adda addaa keessatti hammatamanii abbaa manaa akka ta'aniif hojjetamaa akka jirus agarsiifameera.